Firoomoolii ol waaman. Gaa otuu manni isaa karaa boroo hin cabini Tufaamuunaa kun karaa boroodhaan cabsee jarri otuu gad hin bahini gaafa buna dhuguu Inxooxxoo manuma Miniilik kana deeme nagaamaan deeme kottu buna dhugu kottu wal barraa naafatee nugusaa jedhamee wal baran. Ni dhaqame. Achii deebi'ee gatiin nyaatu Oromoon immoo hin beeku waan akkasii. Kottu Miniilik buna dhuge gaafa ittiin jedhe inni phaaphaasota warra phaaphaasota kana qabatee gaafa mana isaa dhufee jedhu. Erga nyaatanii dhuganii raataniin booddee nugusti karaa dhufe hin ba'u ittiin jedhameetu mana fayyaa boroon cabsanii baasan. Oromoon kabaja beeka takka. Keessummaa mana isaa dhufe salphisuu hin beeku. Silaa mana hin cabsutu kabaja hin beeku ta'e. Kabaja beeka. Ulfina beeka. Nugusti Tufaamuunaa gaafa waan godhu dhabu mana kiyyatti nama hin salphisu jedheetu boroon mana cabsee boroodhaatiin baasee galche Minilikin. Isa booda du'e. Argiteetta? Amma wantoota bade waan baay'ee maqaa dha'u. Ni yaadata hundumatu beeka. Amma namni barbaade kitaaba Aannoo jedhu kana yoo dubbise waan baay'ee irraa arguu danda'a. Kitaaba wabii qabu, kitaaba namni beekaan barreesse. Namti maanni Jimmaan bulchaa kan ture Abbaa Jifaar kun waa'ee na dhukkubaa kootiin sii dhaqaa jira bar walammatee jira waan ta'eedhaatiif. Jimmaa bulchaa kan ture Abbaa Jifaar kun gaafa gara Shaggar kanatti dhufe. Minilik boolla fincaanitti fincaa'an hin qabu qulqullinaan hamatama. Shaarbii isaan amma kan keenya jedhanii itti maxxananii hafan kana akkasumatti bakkee teessee bobbaatiin bobba'iin jedhee kan Abbaan Jifaar ishee diimtuu carqii diimaa herbee diimaa san kan inni isaaf laate keenya jedhanii fudhatan. Bari nuti wanta ittiin dhukkubsanne hin qabnu. Afaan nu hatan, aadaa nu hatan, keessa ba'anii herbee nu hatan, seenaa nu hatan, maqaallee nu hatan, keessa ba'anii lafallee nu hatan. Sii galaa jira. So dhukkubbiin keenya karaa tokko lama miti. Ilaali, boolla fincaanii nama hin qabneetiif Abbaan Jifaarii Miniilikee nugusti bakkee bosona keessa taa'e bobbaatiin bobba'u boolla fincaanii qotadhu nama qochisiisedha. Boolla fincaanii nama qochisiisedha. Galanni isaa garuu dhumarraa yeroo takka takka amma gaafa maqaa nama biraa gaafa kaasanii biyyattiin Itoophiyaa jedhamtu kun fafa baay'ee baattee jirti. Oromiyaadhaaf dhara baay'ee kuufattee jirti. Kan si dhukkubsu, kan baay'ee si dhukkubsu, waan baay'ee kuufattee illee darbi, waan baay'ee hojjettee illee darbite. Balbalaan laattee fi boroon baata. Bo'ee dhiifama si gaafatee boolla keessa gas gashee si awwaala. Hilkaanin si kolfa. Itoophiyaan ilkaanin si kolfaa Oromiyaa nyaata. Akkasuma sabni galaan illee ilkaan itti kolfaa Oromoo nyaata. Jarri arfan wallaadha bar. Itoophiyaa, Oromiyaa. Saba galaa, Oromoo. So dhukkubbii isaanii jireenya keenya irratti hojjetanii fidanii asiitiin ga'anii kan nuti haasofnee lafa naquu hin dandeenyedha. Dhukkubbii nuti himannee dubbatannee fixuu hin dandeenyedha. Kan hundumtuullee beeku Oromoo miiliyoonii 10 guyyaa 2 gidduutti miiliyoonii 5 fixanii raawwataniitu biyya nagaa ijaarree biyya nagaatu ijaarame jedhu yeroo sana irratti. Sabni keenya garra uummanni isaa silaa garraa miidha waan hin ijaaramne hin diigame jedhee yaadda. Waan utubaan jala hin jirre. Biyyi kun otuu dhuguma maa'inni ijaarsa biyya kanaatiif dhamaatiidha otuu jedhameeti Oromoo caalaa namni dhama'e hin jiru, namni itti dhukkubsate hin jiru. Utubaa Itoophiyaan kun ittiin dhaabbattu Hayilee Fidaa baatee deemaa ture bar. Joormaan Hayileedhaa dhumni isaa du'a ta'e. Itoophiyaa kaleessaa Hayilee Fidaatu itti joore. Waaqofaatu itti joore. Itoophiyaa kaleessaatti. Abdiisaa Agaafaatu itti joore. Itoophiyaa kaleessaatti. Itoophiyaadhuma ishee jedhamtu Itoophiyaa ishee jedhamte kanatti. Utubaa ittiin silaa biyyi dhaabachuun irra jiru harkaa fuudhaniitu salphisanii dhuma isaanii baballeessanii balleessan lafa kanarraati. Generation har'aa yoo ilaalte immoo Itoophiyaan haa dhaabbattu haa guddattu Jawaar itti jooreera. Hin fayyadne karjallee buuse maleessaati. Takka hidhiin. Oromiyaa dhaabuudhaati faan amma Abboomaa Mitikkuu gaafa jedhan, Baaruu Tumsaa gaafa jedhan, Laggasii Wageefaa gaafa jedhan maqaan isaanii jaallatames jibbamis Oromiyaa dhaabuudhaaf waan hin taane hin qaban. So amma Zalaalemiin hin yaadatte yoo ta'e waa'ee dachee gaafa haasa'u, waa'ee madachee kanaadhaa gaafa haasa'u, dachee yaa sooretti yeeshee niitii waaqaa jiraa keenya hin baattaa du'aa keenya hin nyaattaa jedha. Natti ajaa'in jettu du'aa keenya hin nyaattaa ittiin jedha. Dabalatee immoo akkas ittiin jedhe, dachee yaa dinqixu yashee niitii waaqaa yoo sooressa nyaatte isa shittoo qabu hiyyeessan balfitu isa cittoo qabu jedha. Anfaallaa isaan natti argama. Dachee yaa dinqitu yashee niitii waaqaa yoo sooressa nyaatte isa cittoo qabu hiyyeessan balfitu.